Yaada kafaa'uudha nutti himaa turtan biyya Ameerikaa keessatti yaada kafaa'uu bu'uuraan ni qabatee jiru. Yaada kafaa'uu kana barreeffama macaafa qulqulluu miti yookiin Quraanaa miti jijjiiramee saba Oromootiif akka ta'utti jijjiiramuu danda'a gara fuulduraatti saba Oromootiif ta'uu danda'a. Fayyaa ta'u ulfaadha. Luba kennasaa fayyaa ta'e hedduu galatooma. Egaa isaan sila luba ta'anii fi daqiiqaa tokko sana dabarsee kenne amma itti aanee ammas girmaatu gara sagantaa keenya lammaffaatti nu gaggeessa. Fayyaa ta'a. Fayyaa ta'a. Egaa stage managerii waan ta'eefan ofumaafan daqiiqaa tokko kenna. Yoo barbaadan irraa nu buusa. Taanee obbo Jawaar Mahamadutti haasaa nu godha. Xiqqoo waa'ee Jawaar just 1 minute. Na mucaa ta'een beeka maybe 16, 15 na biyya Singapore dhaqeeti scholarship achitti barataa. So I think courses jaamoo akkas fudhatu kanaan duras waan kana haaseen ture. So achi keessa language lama baratta. Tokko kan biyya irraa dhuftee official language, tokko immoo Ingiliffaa. So say namni Portugal irraa dhaqee Portuguese barataa, namni Spain irraa dhaqee Spanish barataa, self taught-dhaan jechaadha. Namni Itoophiyaa irraa dhaqee immoo official language sun maal inni? Akkuma beektan afaan Amaaraati. Garuu edaa ijoolleen qabee generationii didaadha and he's a representation of that. Inni dide maal jedhe afaan Oromoon baradhaa qooqni koo afaan Oromooti jedhe. Rakkisaadha because innaa barattan kitaaba erguun barbaachisaa wanti facilitatii ta'e kanaan dura waan ta'etu irra deebi'ee ta'ama. Kun haaraadha. I don't think maqaayyoo namni dhaga'een beeku afaan Oromoo isa jedhu. Facilitationii sana dhisiitii loojistikii dhisiitii maqaayyoo hin dhageenya afaan Oromoo malee jedhan. Achi deebi'ee warra biyya Itoophiyaa irraa isa ergee komitee tokkotu jira. Akkas nuun jedheeraaf nu facilitatii godhaa jedhani. Ani achi keessa nan dhagaa garuu Oromoo illee akka ta'an hin beekani keessi koo kolfaa gubbaarraan garuu egaa rakkina maal goona. So dide akkuma jedhe didaadha. Didaan uummanni isaan jaalataa kaan hin jibba. Didaan hin dida innaa dide immoo saakrifaayisii kaan kaffalchiisuutu jira. Didaan pirinsipiliidhaan deemaa waan fe'e innaatti dhufe asiif achi hin jedhu. Achirraa jalqabeeti waa'ee Oromoosaa, Oromummaasaa, sabboonummaasaa kan jalqabe. Naa afaan Oromootiin fixe baay'ee. Yuunivarsiitii Finfinnee irraa kitaabni ergamee fi waan hin taane ta'eet afaan Oromootiin barate. Achirraa innaa waggaa 16 na yaadadha wanni jalqabame. Ijoollee kana mee OPDOtti ergee barsiise maal jedhama. Sana waan hin beekneef namni dhumarratti egaa hojiidhaan barsiise. Garuu Jawaar Oromummaasaa kan yookiin sabboonummaasaa kan mul'isaa ture gana ijoollummaa irraa kaaseeti sana booda san beektu. Garuu immoo innaa OMN keessa jirru yeroo hundumaa maal jennaa in jeeqa in jarjara maal inni bakka nu dhiisi jennaan nu jeeqa yeroo hundumaa. Garuu dheengadda interview isaa ta'ee naan dhaggeeffadhu. I think waa'ee Jawaar hundumti keessanuu hin beektu waan inni godhe hin beektu dandeettii isaa hin beektu garuu hundumtuu kan jedhu hin jarjaraa kana. OMN yoo interview isaa naa dhaggeeffattan namni hundumtuu waan inni jedhe dhaggeeffata. I'm just listening to his character, how he changed, now he became a leader. So I don't know, obbo Baqqalaa Garbaa fa'aa galateeffanna moo obbo Abiyyi fa'aa galateeffanna hin beeku. He's a complete leader now. And I have full confidence in him leading us forward. Garuu egaa I think dheengadda waan jenne jira. Oromoo keessa generationii keenya keessa nama sadii qabna ture. Ija sadii qabna ture. Tokko Hacaaluu ture, tokko obbo Jawaar Mahammadii, tokko Jaalmaroodha. Tokko dhabne irraa laman nu hafee isaan kanatti fayyadamnee fuulduratti akka deemnu nuti beeka jechaadha. Galatoofata obbo Jawaaritti dabarsa. Akkam ooltan lubi gaddabsi nurraa mul'ata jettanii gaddaaf dadhabbii nurraa mul'ata. Ka dadhabbii alarjii natti ka'e kalee dhumnaan
Ganama subii ispoortii hojjedhu kalaratinii tokko fudhadhee dagadhee immoo reefullee fudhadhe laaqana irratti. Amma buna saglaffaan inni lubbuun na jirti. Kanaaf hedduu na dhabsiise. I'm so drowsy saniif inni gadi laaffadhe waan biraatiif miti. Dagaddaa isin hunduu beeytan. Dagaddaa haalli biyya keenya keessa jiru. Goota lamaan dabre kana waan keessa dabarre beeytan. It was very traumatizing. Du'aaf ajjechaa miti an akkanatti ilaalutti. If you remember, dur tokko why I used to speak about collective self-esteem. Individual self-esteem jira, collective self-esteem jira. Hawaasni keenya 92 irraa kaasee caba ofitti amanamummaa yookiin immoo collective self-esteem qabaachaa ture. Qabsoo qeerrootiin deebi'ee ture. Gola lamaan dabre kanatti immoo wanti ta'e hedduu uummata keenyaa milee cabsee jira. Kun nus affeektu nu godha. San caalaa garuu kan nu gaddisiisu waan nu sodaachisu waan nu shakkisiisudha. Fuuldura nu sodaachisa. Akka duratti bokkisuu kan hin dhiiseef illee because I am terrified of the future. Kanaaf lubiyoonni jee wanni inni ilaalee waan dhugaati. Garuu we shall overcome. Waggaa meeqa dura 2013 fakkaata biyya dhufne isin bira. Gaafa Oromoo Fars jennee dhaabne ummaan tiyya dhuftee turte as. Gaafsan isiniif dooneet na goote hangammaa nan fudhanne. It's I have a lot of memories Oromoo centered bakka adda addaatti waa baay'ee yaalaa turre. Waggaa lamaan irraa immoo waggaan dhufe yaala ture hin beeytanii. Yeroo san Pastor faa mana nuu bananii. I know still there. I hope situation ni jiru garasitti nun geessu. Mana nuu kennu qofa osoo hin ta'in solidaaritiin isin gaafsan akka Oromootti waliin agarsiiftan meesejii cimaa dabarse. Kanaaf hedduu galatoomaa sanii asis qabsoo godhaa turtanitti hedduu galatoomaa. Akkuma isin jee saanis deemaa waan jiruuf haasaan godhu obbo Baqqalaan ibsa kennan booda marii irratti yeroo fudhannee deemuu wayyaa. Hoggaan hawaasa irra deemu kana I grew up here isin jalattiin guddadhe manguddoota qabsoo keessa turan kan hoggaan argu yeroon dadhabeellee akka irraa kanatti yeroon baay'ee dadhabee jeellee hamila kiyya ol deebi'a. Obbo Ibsaa, Obbo Jailuu, Abbaa Kallachaa, so many of you. Two things keep me going, you know. The elders, the veterans, and the children. Manguddoota yoon argu bakka irraa dhufne yaadadha. Bakka irraa kaane. You know, generation keenya we take a lot of stuff for granted. Zabana Obbo Ibsaa faasan, zabana Obbo Jailuu faasanii waan turerraa kaanee waggaa laallu baay'ee deemne. Kanaaf waaqas qabsaa'ota keenyas manguddoota keenyas galateeffachuun barbaachisaadha. Bakka hin jirre irraa kaaneet bakka wanni Oromoo jedhamu hin jiru jedhame irraa kaaneet jirra bakka jennu irra geenye jechuudha. Through sacrifice. Tokko sana lammaffaa ijoollee waccuutan ammoo nan jaaladha. Ka qabsoofnu waadaa abboota keenyaa gumaata abbaata keenyaa bakka hanga'uu qofa osoo hin ta'in ijoollee tanaafi. Ani taa'ee bilisummaa guutuu uummata Oromoo nan arga jedhee nawwu. Saniifis hin qabsaa'u. I am not fighting to enjoy the fruit of my struggle. I do it for my son, for Oromo. Society mataa isa gadi hin qabachiifne. Society isa nadamsine. Society fi sirna Oromoo fi jaallansaa hiriyoota isaa tiif taatu. Tanaa taatu miti kana nuumuu qabsaa'u. Ibsaan faanis Jailuun faanis yeroo qabsaa'an rabbitu asiisin isaan ga'e malee jaallan isaanii hedduun kan biraa wareegamanii Oromiyaa isaanii taatuufi miti Oromiyaa nuuf taatuufi. Oromiyaa nuuf taatullee ta'uu baattu Oromiyaa isaan dhaalan irratti irra wayyaa nu dhaalchisanii jiran. Nummoo Oromiyaa nurra wayyaa, biyya nurra wayyaa, hawaasa nurra wayyaa jaaruudhaaf carraa'ina. Qabxiin dhumaa waan manguddoonni lamaan jaan sirri dhaggeeffadha. Dubbii keessoo sirriitti dhaggeeffadha. Insidentalii yeroon biyya kana dhufe 2015 haa ta'u 2006 oosaa irratti peepariin dhiyeesse tokko ture waa'ee gandummaa ture. Wanni gaafsan na sodaachisa warras na sodaachisa.
waan dubbadhuu fi wanni sagalee qaqqabadde waan tokko ja'uun sanii wal qabata. Biyya ijaaraa jirra. We are building a nation. Hedduu deemnee yeroo waggaa 50 dabre kana keessatti. But it's still fragile. It is still fragile. Ittiin taphachuun ta'u. Oromummaaf Oromiyaa ijaarree jirra. Ammallee hin dhimmisa. Ammallee qilleensi hin seena. Sirriitti doon tiiksin hin diigama. Jaaruudhaaf waggaa 50 nutti fixe. Diiguudhaaf ji'a 5 nutti hin fixu. Keessattuu jaaruu wanni nu gargaare alagaadhaan gabroomaa waan turreef. Har'a sun jijjiirame jallaa keenyaan waan miidhamnuuf wal diiguudhaaf baay'ee laaffata. Baay'ee laaffata. Kanaaf keerfulii itti deemanii yaada osoo kaameraan jiraachuu baate osoo manni dhimmisuu baate I have a lot to say about it. Kanaaf kunuunsa aarii namoota irraa qabdaniin murnoota irraa qabdaniin hogganoota irraa qabdaniin waan hin taane keessa akka hin seenne kontekstiin biyya sanii baay'ee jijjiiramee jira. Haalli biyyi sun haalli siyaasaa diinagdee fi security biyya sanii akka malee jijjiiramee deemee jira. The nature of the state hunda caala yeroo ammaa deenjarii guddaa keessa jiranu. Qabsoo waggaa eegallu garee biraa irratti qabsaa'aa turre. Ta'anii gabree biraattu dhaale. Ka amma dhufe garuu neechariin isteetii jijjiiramaa. Hariiroon saba keenyaatiif isteetii garuu kan diinummaa ta'een itti fufe. Ka amma jiru kanu garuu haalli amma jiru kun garuu keerfulii deemuu baannaan balaa hamaa nutti fida. Kanaaf akkuma waan obbo Ibsaanis jedhe waan obbo Jeeluunis jedhe irra deebi'ee jedhuun barbaadu seriously fudhachuun barbaachisaadha jee namana. Gama keenyaan waan hin ta'a jennu akka paartiitti waan saba keenyaaf sablamoota biyya saniitiif ta'a jennu yaada isinii dhiyeessinee jirra. Yaada keessanis hin dhageenya. Akkuma guddoonni jedhanitti waan isin dhaga'uu qabdan isinitti himna. Isinis waan nu dhaga'uu qabdan nutti himtanii jirtan. Isinillee waan nu jenne kana galaati alanshaa. Nullee ka isin jettan kana walumaan alanshina. Dhumarratti wal taane bakka saba keenyaaf uummata keenyaaf saba sablamoota ta'utti akka ta'utti hojiitti hiina. Kanumaan jaa galatoomaaf baqqalatan dabarsa. Akkam jirtu? An gara kootiin imala galatoomaa kana har'uman xumuraa. Jawaar viizaa waan qabuuf bakka biraas deemuu danda'a. Hangoo hamma asitti na fiddi viizaan qabu. Kanaafan onnoo keenya jabeessee isinitti dubbadhee deemuu barbaada. Akkuma obbo Jeeluun sila kaasan waa sadiif deemna inneerra nuti tokkoffaa galatoomaa isiniin jechuudhaaf lammaffaa immoo maal keessa jirraa jennee dhugaa walitti himnee deemuudhaaf sadaffaa immoo waan isin jettan dhaga'uu barbaanna. Komee keessan hamee keessan maal keessan illee dhaga'uu barbaanna. Gaaffiinis maaliinis akkasiin kaaftaniif. Galatoomaa yeroo jennu akka nuyi mana hidhaatii baanu nu qofa otoo hin taane nuyi fi namoonni osoo mirga isaaniif falmatanii mana hidhaatti darbaman akka isaan ba'anii fi namoota hedduutu keessatti gumaache. Isinis isaan keessaa tokkodha. Garuu isin dura namoonni dursanis jiru. Maatiin keenya nuyi akka namoota baay'ee keessanii ijoollee keenya yeroo isaan mana barumsaa dhaqan dhungannee dabtara itti kenninee ciree nyaachifnee mana barumsaatti hin argine. Yeroo isaan dhufan akkamitti oolte jennee dabtara isaanii harkaa fuunee waan isaan nyaatan qopheessinee fi hin simanne. Ijoolleen keenya akkasitti guddatan. Dubartoonni ijoollee keenya guddisanii rakkoo kana keessa taa'anii guddisanii. Kanaatiif galanni guddaan isaaniif ta'a.
dubartiin nama booddee hin jirtu taanaan situ kana rakkoo kana natti fide situ nu beelesse situ ijoollee beelesse situ akkana rakkoo nutti fide jetti taanaan qabsoon achumaan dhaabbata abbaan manaa achumaan dadhaba achumaan harka kennata. Kanaaf qabsoo dhiirri geggeessu keessatti hundumaa dubartoota kan booddee jiran kun beekamaadha. Isaantu jabeessa isaantu humnataa fi anutu ati manaa koo hin jirtu ta'eeti har'a iddoo kana hin jiraadhu hin ture. Hamilee koo eeggadhee iddoo kana hin jiraadhu hin ture. Otuu ijoolleen koo yeroo hin galu ati maal taawwaliifte waan kana nu rakkannee akka ijoollee biraa uffata hin qabnu akkas hin taanu utuu isaan naan jedhan ta'e akkas utuu naan jedhani ani ijoollee koof jedhee qabsoodhaan an deebi'an ture. Ijoolleen koos akkas naan hin jenne galanni isaanii ta'a dhugaa isaa dubbachuuf. Maatii qabsaa'onni keessaa ba'anii maatii galateeffamuu qabudha. Kanaatiif asirratti galata duraa isaanii kennuu barbaada. Isaaniin dursa garuu baay'een nu jiniinis nu duras mana hidhaa dhaqanii achitti safaniiru. Waaqayyoon galateeffachuun barbaachisaadha. Waaqayyootu nu gargaare, Waaqayyootu nu baase. Kanaatiif Waaqayyoof galanni haa ga'u jechuun barbaada. Abbootii amantii bakka tokko tokkotti komachaatiin dhufeanii maaliif hin argina mana hidhaa keessa teenye akkuma sila obboleessi koo Tigraay dhufe sila akkuma inni dubbate abbootiin amantiin baay'een gaafa mootummaan duula geggeessu dura dhaabbatanii eebbisanii dhaqee rukutii dhaqee ajjeesii dhaqee akkana godhi jedhaniitu gallakkisan. Abbootiin amantii baay'een waa'ee nagaa yeroo dubbatan iyyuu maaliif waa'ee nagaa dubbattu jedhanii waldaa isaanii keessattis waan biraa labsaa turan. Garuu kan jilbeenfatanii nu kadhachaa turan waldaa isaanii keessatti sababii keenyaaf Waaqayyo duratti kan imimmaan isaanii buusaa turan gareedhaan mana isaanii keessatti kan nu kadhataa turan abbootiin amantii baay'een guguddoon jiru. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Du'aadhaan amantii biraadhaan musliimota keessaa yeroo hundaa du'aa'iidhaan nu bira dhaabbachaa kan turan yeroo sagadan hundumaa akka ajendaatti fudhatanii Waaqa biratti Rabbi biratti kan nu dhiyeessaa turan jiru. Kanaaf isaan galata guddaa qabu. Gar tokkoon innaa laalle Finfinneedhaatti immoo yoo fudhatanii የጀዋር መንፈስ jedhanii kan abaaran illee jiru waldaan itti abaaran illee jiru. የኦፊሳኒቲ ዘረኛ ከሚታኒ የዘረኝነት መንፈስ በኢየሱስ ስም ከጀደን illee hedduutu ture. Isaaniin alammoo nami Waaqayyoon qabatanii immoo yaa Waaqayyo ati dhugaa baasi kan jedhan immoo jiru. Waaqayyo dhugaa sana argee nu baaseera. Waaqayyoof galanna ta'u. Dhugaa abbootii amantii akkasiis qabna. Kijibdoota sobdoota akkuma qabnu abbootii amantii dhugaa dubbatan dhugaa isaaniif saba isaaniif sabaaf Waaqa gidduu goranii kan walitti araarsan kan walitti fidan waa'ee saba isaanii kan boo'an jiru har'allee. Isaaniifis galanni hin ta'a. Itti aansee abokaatota keenyan galateeffachuu barbaada. Sababii guyyaa har'aa sadhumaati waan ta'eefan hunduma isaanii galateeffachuu barbaade yeroo isinitti fudhachuudhaaf abokaatowwan keenya biyya sana keessatti abokaatoo ta'uun baay'ee namatti ulfaata. Baay'ee ulfaata. Konkolaataan isaanii baay'een cabeera. Reebamaniiru, maal ta'aniiru, ayyama isaanii hirkaa fudhataniiru, baay'een isaanii gidiraa keessa seenaniiru. Nami akka Abdul Jabbar Hussein fa'aa lubbuu isaanii iyyuu dhabaniiru. Kanaaf abokaatowwan keenya nu bira dhaabbatanii hojii salphaa miti hojii isaan hojjetan. Lubbuu isaaniitti murteessanii ijoollee isaaniitti murteessaniiti kan isaan nu bira dhaabbatan. Mana hidhaa keessa yoo nu gaafachuu yoo dhufani beekaadhuma sa'aatii 2 sa'aatii 3 aduu keessa isaan dhaabu. Akka isaan hojiin hojjennu godhu bakka biraatti akka isaan hojiin hojjennu. Guyyaa guutuu achi teessisaa oolaniitu yeroo biraa beellamii darbee rafaa mootiin jedhu mana murtee fa'ee fakkeenyaatiif. Akka isaan abdii kutatanii hojii biraa akka isaan hin hojjenneef. Kanaaf abokaatonni keenya dhugaamattu sabboontota Oromoo Waaqayyo Oromoof kaaseedha. Waaqayyo isaan eebbisa. Hakiimota keenyas yoo fudhattan hakiimota ajaa'ibaa Rabbi nuuf kenne. Oromoon gartuu professional ishaan ittiin boontu tokko yoo jiraate gartuu hakiimotaati. The medical professionals dhugaadhumatti
ani hidhaa koo yeroo dheeraa keessatti kanan arge kan akka gartuu hakiimota jabaa hin agarre. Hakiimota keenya lafa namni kufetti lafa namni madaa'etti dhoksaadhaan dhaqanii yaaluu dhaqanii akkamu dhaqanii maal godhu mana yaalaa dhaqanii gargaaru mana hidhaatti dhaqanii gargaaru hospitaalatti gargaaru bilbilanii hin iyyaafatu waan guddaa hojjetan. Hakiimonni keenya kaffaltii tokko malee hojii isaanii dhiisanii olii gadi deemaniitu waa funaannachuutuu danda'anii eenyummaa isaaniif jecha nu bira dhaabbatanii hamma dhumaatti nu gargaaraa turaniiru. Kanaatiif galata guddaatu isaaniif qaba. Intaansi aktiivistoota keenya biyya kana keessa jiran tokkoon isaanii as hin jiran baay'ee nama gaddisiisa hin jiran garuu isinii wajjiniin dhaabbachaa turan beektu isinis isinii wajjiniin turan isin dursaa turan bahanii iyyaa turan barreessaa turan lallabaa turan waan hundumaa gochaa turan akka har'a waan gatii hin qabnetti bira darbuu hin dandeenyu. Gatiin isaanii guddaadha. Nu bira dhaabbachaa turan. Kanaatiif silaati maqaa isaaniituu dhoofne galateeffannee natti tola ture. Garuu hunduma isaaniis hin beektu. Galanni keenya garuu guddaadha isaaniif ammas taanaan galata qabu. Miidiyaalee keenya miidiyaaleen Oromoo hundumti isaanii yeroo nu hidhamne nu hidhaaf nu qofa otoo hin taane waa'ee uummata kanaa waa'ee Oromoo kana numa dubbatu numa lallabu warraallee numa haasa'u. Isin gatii itti kennuu dhiisuu dandeessu. Isaan garuu hin ta'e. Baay'een isaanii mindaadhaaf jedhanii hojjetu miti. Galiidhaaf jedhanii hojjetu miti. Waattiin argachuuf jedhanii miti. Garuu eenyummaa isaaniitti isaan dirqisiise. Inni tokko ni hidhama, inni tokko dhaqeetu bosona keessaa lolata, inni kaan immoo dippiloomaasiidhaan lola, inni kaan immoo miidiyaadhaan lola, inni kaan karaa biraa lola. Kanaatiif galata qabu jarri kun. Miidiyaaleen yeroo dhufan yeroo isaan isin gaafatan yoo isaan gargaarsa isin gaafatan kennaa fi waan isin harka jiru tumsaa bira dhaabbadhaa. Yoo isaan dogoggoran gorsaa deebisaa walitti hin duulinaa waliin jibbinaa tokko ol kaaftanii tokko gadi hin buusinaa. Miidiyaalee keessaa kunuunfadhaa. Miidiyaa otoo qabaanneeti gaarii ture tu baay'ee qabaanne ka amma qabnu nolo osoo qabaanneeti gaarii ture. Artistoonni keenya sirbi bulloo jedhu sun haga bakka biyya kana jijjiire quba qabdu miti otoo qabsoon kun gara 17 kana keessa Jawaar sirriitti ala ture ani yeroo sana achuma mana koo sanan ture caalaa bultumeefa waan isaan hojjetan beektu miti namni hamma bucaa sanaa qabsoo Oromoo sirba qabsoo kan revolutionaayis godhee jiru har'a balaaleffannee dhiibnee maal goone sirriitti qabachuu dadhabne kunuunfachuu dadhabne yoo dogoggore deeffachuu dadhabne eessatti akka geessine hin argitu miti. Artistoota keenya kunuunfachuu nu barbaachisa bira dhaabbachuu nu barbaachisa. Galanni isaanii guddaadha. Dadhabanii akka artistoota warra biroo isinitti hin fakkaatin bakka itti shaakalan illee hin qaban nama isaaniitiif istuudiyoo illee hin qaban maallaqa illee hin qaban achitti shaakalaa oolanii galanii waan ittiin dhiqatanii waa afaan kaa'atanii bulan illee hin qaban baay'een isaanii kana keessa taa'anii hojjetu qabsoo dheedhanii afaan isaanii eenyummaa isaanii saba isaaniitiif jecha jechuudha. Kanaatiif qooda artistoonni keenya qaban baay'ee guddaadha. Galati guddaan isaaniif ta'a. Barreessitooti keenya waloowwan keenya walaloo meeqatu ba'a sirba meeqatu ba'a kitaaba meeqatu maxxanfama artiikilii meeqatu maxxanfama kun hundumtuu eenyummaa isaaf jecha warra godheen. Kanaatiif isaaniin hunduma isaanii galateeffachuun barbaada. Isin immoo daasporaa cabbii keessa teessanii aduu keessa dhaabbattanii hojii keessan dhiiftanii maatii keessan dhiiftanii nu bira dhaabbachaa turtan. Bilbiltanii maatii keenya gaafachaa turtan yeroo maallaqa gaafatamtan maallaqa kennaa turtan waan gochuu dandeessan hundumaatiin nu bira dhaabbachaa turtan. Kanaatiif galanni keessan guddaadha. Fayyaataa galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Ammallee akkuma kanatti itti fufa gaarummaan keessan itti haafuuf. Dhaaba Oromoo hundumaatiif gaarummaa agarsiisaa. Akkuma sila abbootiin keenya dubbatan dhaaba Oromoo dhufu hundumaatiif gaarummaa keessan agarsiisaa. Waliin caalchisinaa.
abalutu caala abalu caalu hin jedhina ka caalu rabbitu beeka ka milkaa'u waaqatu beeka isin ka dhufe hundumaa gargaara wal bira dhaabbadha wal tumsaa hagaa walitti hin darbatina waliin abaarina Facebook irratti walitti hin barreessina maqaa waliin balleessina abalu diina abalu maaloodha hin jedhina jechuma diina jedhuun fayyadamina saba keessaniif lammii keessaniif diina jettanii maqaa waliin baasina kan irraati wal eeggadha yoo isinii ta'uu baate adeemsi isaa namni tokko isinii ta'uu dhiise maquma isaa dha'uu dhiisa yoo maallaqa ta'e maallaqatti hin kennina yoo isin waame yoo teessanii dhaggeeffattan gaariidha yoo dhaggeeffachuu baattanis baay'ee gaariidha lamaan isaas hin deemsisa garuu abaarina waliin abaarina walitti hin duulina karaa sana qaawwinu seenaati waa'ee galataa kan waan irraa wadhaa warra biyya keessaa akka itti galateeffannu hin qabnu isaaniin akka kanatti teenyaa arguudhaaf hin dandeenyu yoo walitti biyyatti dhalanne keessatti akka kanatti wal ga'uu hin dandeenyu biyya kan keenya jennu keessatti akka kanatti nagaadhaan tasgabbiidhaan taa'uu hin dandeenyu biyya ormaa keessatti garuu bilisummaadhaan teenya kunoo akka kana biyya akkasii akka dhufuuf sirna akkasii akka ijaaramuufidha kan nuti hawwinu kan nuti qabsoonuuf kan ijaaruudhaaf garuu yeroo nutti fudhata numa bilkoofna kan jedhu garuu abdiinan qaba inni lammataa akkuma dubbanne haala yeroo irratti wanta tokko wal quba qabaachisuudha haalli yeroo maal fakkaataa maalirraa kaanee maalirra geenyee maal argannee maal dhabnee isa jennu yoo gabaabsine ilaalleef yeroo dargii waa arganneerra fakkeenyaatiif lafa dhabne arganneerra qotee bulaan lafa argateera abbaa lafa isaa ta'eera gaafa sana yeroo dargii namaadha hin dhabiti dargii namaadha hin dhabiti warra fiiwudaalee hirkaa fuudhee warra lafa humnaan weeraree qabatee qawweedhaan weeraree hirkaa fuudhee qotee bulaaf kenneera dargiin achievmentii guddaadha kun waan salphaa miti ittaanii adda waa'ee mun gaafa dhufe immoo maal arganne yoo xiqqaate naannoon Oromiyaadha jedhamu uumamteetti Oromiyaan uumameera Oromiyaan daangaan ishee asii ka'ee as ga'a afaan keessaniin hojjedha afaan keessaniin baradhaa jedhameera kun salphaa miti akkabittiin afaan kun afaan ittiin har'a haasofnu kun ittiin fayyadamnu kun hojiirra akka oolee kunoo warri waan sana keessatti qooda guddaa taphatan har'a nu gidduu jiru akkamiin halkaniif guyyaa akka hojjechiisan otoo seenaa isaa too beektaniitii gaarii ture tariitii namoonni itti dhiyaatan tokko gaaf tokko hin bartu ta'a waan salphaatti dhufe miti kun qabsoo guddaatu irratti geggeeffame bu'aa guddaattis immoo irraa argame kanaaf sana arganneera waggaa 4 kanatti immoo maal arganne waan arganne gaafa yaadu waan tokko hin arganne waa tokko arguun dhabeyan maal arganne waggaa 4 kana keessatti du'a ka waan nuyi arganne ajjeefamuu dhagaa maal arganne meenatti waggaa 4 kana keessatti nama afaan keenya dubbatu aangoo qabate eega jenneen booda maal arganne namni nutti himuu danda'u kan du'atu mana keenya deeme haati Oromoo boo'icha dhaabde dinagdee keenya guddate biyya keenya keessa nagaan jiraanne daangaa keenyatu weeraramuu hafee eenyummaa keenyaan arrabsamuu keenyatu oolee maal arganne meenatti wanti arganne wanti tokko hin jiru kanaaf waggaa arfanarraa gaafa dhufne deeggaraa maalu jara kana bira dhaabbadhaatti jechaa turre har'a garuu lakkii komee guddaa isinirraa qabnaa jenneetu komee keenya irratti kaasaa jirra jechuudha maaliif wanta deliver godhan waan kana nuun jedhan waan qabatamaa tokko hin jiru ummata biraa wajjiniin diinummaa nu horan walii keenya gidduutti diinummaa nu fidan biyya keenya keessatti nagaadhaan baanee galuu dadhabne ilmaan keenya utuujii keenya laaluu harka dugdatti hidhanii rasaasaan tumanii ajjeesuu jalqaban guyyaa saafaadhaan gaggaragalchanii waadanii akka foonni nama gubuu jalqaban